Nergatimo. Jira dhanii rukaraa iddoo inni dhaabatee jiru natti himanii ijoolleen bilbilan. Akka nakati jireetti quba qabda. Beeka. Ayyaa baala. Yaani akkam jalaan deemna jechuudha deemuun dafnee galmaa deemna. Tole amma qabnee gara waajjira kashinatti. Amma qabnee. Akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kan kooti isin akkam naaf jirtu. Jirra isin jecha yaa wantoota yeroo darbee poolisii bira dhaqee wanta hime hunda isaa dhageessanii turte. Joo viidiyoo agartanii turte abdiin qaba. Isuma laalchisee yeroo darbee ragaa maal walitti sassaabbadhuuti hin qabnaan maal naan jedhee ture. Isuma inni ragaa sassaabadhee maal jedhee viidiyoo waraabne malee itti deddeebi'aan ture jechuun biraan hafne itti deddeebi'ee ragaa jiru hundaa guuttadhee maal innis itti bilbilameera bilbilaan hin dhufu. Tun waraqaa natti baastan malee waan ta'eef waraqaa itti baasnee qabnee deemuuf yaarra kan isa bira deemuuf yaarra kan dhufe. Innaa jechuun namoonni tokko akka waan inni badii hin qabnetti namoonni gara isaa gortanii inni ijaartanii bitaana galaa jirtu. Akkaataa inni itti reebaa ture agartanii jirtu qabattuudha nafti tokko guutuun nagaan arganne. Jechuun guyyuma san bareeda yoo dhufee poolisitti naan himee karooran qaban tureyyuu na dhukkubeen sireerran ture riyaantii ragaa ba'uu dandeessi sireerran ture. Maal jedhee ergan baay'een booda obboleessa koo wajjin gara waajjiraa dhaqnee himata irratti banee. Innaa namoonni tokko maaliif hiriyaa keedha miti akkamitti seensista maal hiriyyummaa isaa namitti kan kaade ofiisaa hiriyaa koo miti siquufeera nageessee kan nama biraa qabachuutti ka'e isa. Kanaafuu ani kanarratti leessaa tokko malee akkasitti reebamuu nan qabadee yaadu tokkoffaamoo sababa sabboontuu maal jedhee sabboontuun karaa isheetiin natti araftu malee sababa sabboontuutti inni dirqama na reebuu hin qabu. Sabboontuu immoo reebileen jedhama annaan akeekkachiisee ishiitu natti dhufee anaa miti kan ishiitti deeme ishiitu nama kootti dhufee ishiitu karaa kootti dhufee karaa koorraa deemee karaa kootti dhufin hin jedheen. Kanaan ala wanni hin jedheen qabu wanni hin dubbadde hin qabu intalatti hin qabne karaarratti akkas jenneen isheetu na reebaa ture akka dhugaatti dubbatama ta'e ana osoo hin taane isheetu na reebaa ture. Kanaaf kanuma waan jedheef dhufee bakka ciisnutti jechuun naguma mana keenya keessa seerru sanuu gibbii keessa dhufee alarratti osoo waan biraa ta'e rakkoon qabu mi'aa ta'u nam gibbii keenya dhufee kun jechuun wanti inni maatii kiyyaaf qabu agarsiisa jechuun kabaja inni maatii kiyyaaf qabu agarsiisa akkamitti mana kan koo dhufee mana kan koo keessatti gadi nu yaasee maal jedhee akkamitti nu reebane tokko kan jedhu lammaffaamoo mee haa ta'uti garuma jaarsumaatiin qabannaa mee jedhee maal obboleessa koo deemee ture isa gorsuudhaaf. Isa gorsuu deemu isas karuma irratti walitti kaa'anii wal qabachuutti ka'an. Nama kana hunda baay'uma amala akkasii qabu kana maal gochuutu jira jechuun garuma seeraa geessanii seerumti adabbii isaaf malu waa kennuudhaaf malee ani ofii kiyya wannan gochuus hin qabu tokkoffaamoo nama kana gorsee tammaan booda waan karaatti deebisu miti. Kanaafuu wanta ana irratti godhe wanta ana irratti raawwate innis kan harka isaa nyaatadha kan harka isaa argataaf waan ta'eef kanumaaf ani kan gara wanti fidee namoonni isaaf jettanii akkas jechaa jirtan dhimma keessan akka fudhatanitti dubbachuu dandeessu. Duris taanaan zarriin isaanii akka hin taane beekamaadha jechuun ana qofa miti hundumatu dubbachaa jira waan ta'eef zarriin isaanii akka hin taane beekamaadha waan ta'eef kanaaf dhimma kan koo miti kun jala buutanii dubbatanii dubbachuu baataniitu waan na dhibu miti. Yeemir jechuun ammaan booda silayyuu ani namicha kanatti deebi'uu fi wannan hin yaadneef bakka karaa kan koo qofan deemaa jira waan ta'eef karaa kan koo irratti immoo hin dhufataanan karaarra zooruu gochuun wanni kiyya waan ta'eef kanaaf ani waajjiruma fuulduraan dhaabadhee jechuun na bilbilee ture saajiniin jechuun waanuma fuulduraan dhaabadhee waajjiruma fuulduraan dhaabadhee viidiyoo waraabaa jira yeroo inni dhufetti immoo qabeenyi bakka inni jiru geessa iddoo inni jirus immoo akka dhaabatee nama waliin haasa'aa jiru ijoollee wayii natti hin jirtan ta'eef idduma inni jiruttani qabee keessa kaa erga silayyuu bilbilamee isin nama dhuunfate silayyuu laawudira godhee nu dhageessaa ture waan ta'eef isin nama dhuunfate jedhee hanga dubbachuu darasii kan ga'e kuni namni kun yakka akka hagas mara jechuun reebuu bichaa yoo miti rakka biraatu qabaachuu danda'aadha kan nama shakkisiisudha jechuun haalli inni keessee jechuun osoo abbaan fedhee itti bilbilee iddoo sanitti argamteeti malee kaawwanni jechuu dandeessu bilbila dhuunfatiin itti bilbilaa ta'e nuufuu maxxaree malee maal hin jedhame dee yaadu haa ta'u maxxarees jedhamni rakkoon qabu maxxaree irratti biraasisnee qabne deemuu hin dandeenyan kan isaa rakkoon qabu. Innaa akkasii mee bichaa eegatumaan jiran yaa dhufuuti isa wajjinan qabadheen deemedheen karooran qaba waan ta'eef. Innaamu jechuun kophaa kan kee maal jechuu dandeessu dammee wajjinas moonaan dhufedhe yeroo darbes dammee wajjinan dhufedhe yaada ishee haala sirri keessan jirtu xiqqoo ishee dhukkubeen ture.
Bakka isheetti xiqqoo akkuma dhukkubeen ishinis kaatee gara biyyaa deemtee maatiinis bilbilanii gara koottodhanii viidiyoo arganii turani. Naa gara biyyaatti deemte isheen biraazariinis immoo har'a itti mijanne malee isa wajjin hin qabne deemne karoora qabna ture innis sababa hojii ariifachiisaa wayii isa mudateen gara hojii deeme. Kanuma bakka akkuma kiyyaan qabadheen ittiin deemedheeni. Nageemee tun qaama seeraa qabadhee akka inni waan biraan ittiin dubbanne yookiin immoo tarkaanfii biraa akka irratti raawwanne abdiin qaba. Kanumaafan isa qabadhee deemedheeni abdii qabaasti. Haa ta'u hundaafuu waan jiru hundaa walumaan laallaa. Jechuun ani tokkoffaa birraan nama akkasiin taa'ee si yaadee hin beeku. Jechuun kana guutuun jijjiiramaa si yaadee hin beeku. Yani bitana galeera. Jechuun yeroo darbisaa jini boroo kiftaan dhuftee naa hiikaa jettee maal bo'uun kennu olamu itti wacuun kennu olamu jedhe. Innaa ani boroo kiftaan dhufee wanta sababan isaanitti wacuuf hin qabu. Jechuun nama kana erganii bakkitti abdii kutee jechuun abdii kutee isa hiisisuuf deeme himmanii irra deebi'ee isa hiisisuuf maal jedhuuf hin qabu. Jechuun nama kana hunda wanta akkasiin irratti badii akkasiin irratti raawwate. Isa bichaa miti reebuun rakkoo qabu meena reebee eenyu jechuun akka hiriyummaatti meena reebee eenyu hiriyaan irratti qabaatee nagahee isin barbaadu naan jedhee waan meeqa nama naan jedhe kanamu deebi'ee nan hiiksisan wanta yaadamedha jechuun inni hiiksisuun hin danda'u bakka hidhameetuma hanga adabbisaa argatudha malee jechuun waggaa kana guutuu hiriyummaadha waliin ture akkasumatti taphachaa ture maal umrii koo maal kan koo shamaraanii jechuun waan baay'eetu na eeggata maal kana hunda hanga jaarsummaan erga jedhee na guyyoomsutti kan ta'e deebi'ee kan shamara biraatu qabachuun isaatu yakka biraati jechuun yakka kanaaniyyuu qabamuu kan danda'udha inni kan reebichaa iyyuu dhisati yakkuma dubartoota irratti jijjiiruutiin iyyuu kan isa adabsisuu danda'udha. Mee manni kun jechuun namni hin dogongoraa nama wanteef hin dogongoraa kan jedhu nani hanga ammaayyuu isa obsaa tureeni garuu dogongorri isaa immoo irruma darbee bakka jechuun nama tokko hin dogongoraa lama hin dogongoraa jedhamsanii miti inni 99 dogongoraa jira. Jechuun dogongorri isa waan dhaabbii hin qabneefu achuma mana hidhaa keessatti haa tortoruudhaan karoorri kan koo bakka dhugaa jechuun akkan isa jaalachaa ture waan qofa miti uummanni guutuun beekaa jechuun baay'ee akkan isa jaalachaa ture. Hanga namni hundee kanarraa maal gootaatiin dhiira dhabdee hangan jedhamutti akkan isa jaalachaa ture akka waan meeqa dabarsaa ture ana miti uummanni guutuun beekaa uummanni hunduu ragaa ba'uu danda'a. Kanaaf immoo mana gahee bakka dhugaan gahee jechuun namni obsaa hanga tokko immoo obsitaa obsi yeroo daangaa darbu immoo bakka si jibbisiisa si cufa dhugaa jechuun akkasumatti na cufeeni amma obsi daangaa natti darbeeni kan isa gara kanatti deemuu geesse kanarra darbee immoo reebicha isaatu baay'uma waan nu miidhee kan gamatti deemuuf deemu. Bargata dammeenis abdiirraa kutteerti baay'ee ishee reebaa ture ishinis itti aartee maal jetteerti. Kanumaafuu bakka wannan godhu wannan wallaale kan maatiinis baay'ee natti dheekkamaa jira sababa isaatti jechuumaa fi maalirraa qabda kana guutuu nama dhabdee hanga isaan naan jiran hanga dubbii maatii bira ga'utti kan ga'e sababa isaatiin waan ta'eef ammaan booda obsan isaa wajjin waan biraa karoorfadhu wannan hin qabneefani akkasuma nan itti se'ee akkasuma nan onnee dheedhee yaade. Maqaasti waan hundaaf haa ta'u wanta dhufu immoo walumaan ilaalame. Wanta dhufu walumaan ilaallaa namasi eeganiin jira jechuun inspektara eeganiin jira waajjiruma ofii laftiin jira waan ta'eef goda kanatti han ba'a maal waan jedheefan waajjira seenuu baadhee isa waan baadhee karaarra dhaabadhee isa eeganiira. Asuma nan immoo karumarra rabbirraanis qabsisee deeman jedhee waan karoorfadheefanii kan karaarra dhaabadhee isa eega. Inspektaris dhufaa jira kun waajjira ofii laftee waan dhaabadheef seenaa irra baqqaa ta'u. Adartu ada jirra ini akkuma eegan ku funduruma waajjira dhaabadhee sin eege keessa seenuu baadhee. Jira jedhaniiru karaarra iddoo inni dhaabateeru natti himan ijoolleen bilbilan. Akka inni akkasii jireetti quba qabda? Beeka. Ayyaa baala. Yaani akkam jalaan deemna jechuudha inni deemuun dafnee galmaan deemna. Tole amma qabnee gara waajjira kashinatti. Amma qabnee. Haa ta'u bakka tole.